nin kabra jiraatu taate akka gadhiisan gama kennanii immoo waan kana dhaabnetin jirra dheengadda asliin faa fidanii waan kana gaafuma jalqabaa ijoollee kana gadhiisaa waan isin bira jiru waan rabbi isinitti beeku jennaan hundi isaatinuu ijoollee kennallee wal dubbifnee keessa warri wal hin beeknellee warri waan kana harkaa qabda warri waan kanallee dalagaa jirtan dhaabaa jennee mana kennaa banannee nama kuma ol irratti labsaatiin turre jechuu labsii kana eegalee. Kanaafu gabaabsati bira kutaa jenneetti ijoollee walloo immoo kaleessa fiyaarallee akka qabne namni nu bira jira ammaa gana nu bira jira waan jajjettu gasti irratti dhagaatiin turre yeroo gasti gasi olii gad deemnu jechuudha. Kanaafu iyyuu akka wallootitti wanni kun yoo kajiraatu taate akkasitti dubbadhaati nu bira jira jedhaati mucaa immoo kan mucaa miidhamee immoo mucaan miidhameetiin jira tokkoffaa lammaffaa irratti immoo mallayni isaallee irraa badeetiin jira waan ta'eef kanammoo akka itti murteessan akka itti wannoottan isin warra jaarsotaatu beeka. Kan xumuraa kiyya ammoo wanni gochuu barbaadu isin barbaachisu tokko yoo jiraate dubbiin kun akka deebi'amu walitti hin kaane oromoo jidduutti jechuudha. Wanni qaanii hagana ga'e kun akka oromoo jidduutti hin kaaneef seera tumachuu qabdan namni itti gaafatama gama lamaa irraa yoo fudhachuu danda'u akka gartee rakkinni kun yoo uumamu mul'ate wanni kun eessarraa akka uumamu hundee isaanii gartee yoo wanni kun uumame eenyu biratti akka wanni kun himatamu godhaatii waan kana gabaabsatee. Dura cufaa jechuun barbaade dhuma ta'e caalaa. Namneen dubbanne hin jiru. Ingiliin waa gaafatuu fedhaa yoo wannaa jiraate obsa. Ayya. Kingi akka nama beektanitti namni isin bira jiru hin jira. Yaa namni nuti bira jiru hin jira garuu namooti gadhiifamanii illee ni jiran. Tokko hanga tokkollee waan gara asirri kanatti illee hanga tokko namoota jijjiran gadhiisaa jennee hanga tokko himnee jirra. Waan jirummoo nuti gadhiisaa jennaan nama gadhiisa ijoolleen keenya dubbiin guddisu ani ittillee amanaa ittillee gaafatamanii fudhadha. Kanaaf akkasii nuti Oromoo irraa dhimma hin qabnu ni gadhiisan jechuun kana wanti tokko waan jiru hin jiru. Asuma kun amma ijoolleen meeqatu jira? Amma torbee tokko dura amma. Mucaan harkee tokkoo fi mucaan arsii tokko na bira dhufan calleessumaan na biratti oolanii na bira darban jechuudha. Kuni Oromoon Oromoodha waan ta'eef Oromoon Oromoodha waan kana finnee jira tokko. Ani immoo wanti daammaddu tokko ni jira dhaggeeffata. Wanti daammaddu akka ijoolleen kun nu arrabsin hafarsoo fi usmeen akka uummata keenya nu jala arrabsin. Nama dhuunfaadhaa anaa fiduu wal loluu dandeenya. Eenyu sammuu. Mukti qaaduu qeerroo. Anaa fi iluu wal loluu dandeenya. Anaa fi usmee wal loluu dandeenya. Garuu dhuunfaadhaan abbaan fedhe wal lole, abbaan fedhe wal arrabse irraan kaayyanne nuti. Garuu dhimma nama tokkoo anaa fi iluu wal loleedhaaf immoo kan ganda arsii gasha yoo ta'e, kan wal loluu gasha yoo ta'e dogongora guddaadha nama ammas. Kanammoo sirriitti warri maanguddoo gadi nu jabeessaa nu hima. Akka namni illee nuun arrabsinu, nuyi namallee hin arrabsinu, ijoolleen keenya kan wal lolu dhageeffatu yoo isaan nama arrabsanillee anaatti gaafatama. Nam tokko namni nama arrabsu hin jiru gaabbee. Dhugaa walitti himne yoo ta'e. Gandaa baluu jedhee jechuudha. Kanaaf ijoollee kana lamaan namni itti gaafatamu fudhatu nu haa godhamu asliin sassi keessa jira. Akka nuun arrabsine kabajaan hin gaafadha. Inni kan biraa immoo namoota qabaman itti gaafatama fudhannee gama lachuu isaan biraa illee gadhiisna jedhanii miti. Akka takaaroo biraa illee nutti nuumne nuti gama keenya qulqulluudha isin jenna fixannee irra galatoma. Kun dandeessanii aangaafiin gaafadhee inni sa'a tokko waan biraa haasa'a. Nuti gaafii tokko gaa namni gaafate sa'aatii dhibba waa haasofaniyaa. Aankingii wanni gaafataa fi turee fi akka ijoolleen ammarra akka namoonni tokkotti yoo jiraatani akka obboleeyyan isaaniitti halkanii bulanii ganama. Ganama ijoolleen nama tokko osoo na fedhu waan gaafatan wanni tokko malee yoo dhugaa akkuma amma wanneen jedhu kanas jiraate mucaa dhahame jedhan kanas waan isaati namni ijoollee sana akkas godhe waan isaati fidate akka nu dubbisu amma yoo as jala jiraate namni dhahame maallaqa irraa fuudhame jedhamu kun yoo dhugaa ta'e ijoolleen kun akka wanneen nu dubbisan amma akka nu dubbisan as jala jiraatan akka dubbatan barbaanna ka biraadhaa dhiise. Asirratti Ahmad ati mucayyoo sun miidhaan irra gaheera jechuutti turani waan sana manquba qabdaan fi kiyyaan dubbifne mucaa sun irra miidhaan gaheera isa tumame san mucaa sun silaa tumamuu sababa miidiyaa irratti agarree jirra isa miidhaan qaqqabee yoo jiraate sitti gaafatama booda. Mucaan amma shaanaan irratti hidhatte biyyatti agisee qulqulleeffadhu hin jeeni obboleettii eeshuma kiyya jette.
mucaan natte mite akka kanatte mucaan ibe taida gara go jala bade di ne je karla le akka birada ke na chira musharar gadde musara angara gale jawala mallaka sachi gara gale gadde je wan tumi sammo inga fan akka sani chana na ratti datte wana chi ya haye kulkulle fanne wala je binaye chu kan kana sichu fudan dage fada yo mi danga masani ka kabera talle itiga fudan fudanna yo gam kana zille ka kabera te itti gaafatama fudannaachu mallaqinas immoo meeqa akka ta'e ilaalle namoota qaama qabeessanis miidhaan gabasanii hin jiru yoo akkas ta'e ila mucaa tokkicha qofan taa'u mucaa miila cabsitani jira ka miilli isaa miilli deemuun cabeetu jira akkas taanaaniin yoo sun dhayame ijoollee walloo keessa namni tokko miidhame yoo jiraate fidaanii yaalanna garuu miidhaa maddoo isin ka miila cabsitan ka harka cabsitantu jira igale erga akkas ta'e sunis akka nu dhiyaatu ofitti hin baay'isinaachuun barbaadaani so akkasitti gabaaf Ahmed badduti please gabaabsa kaamma gaafiif deebiin godina gabaabsa jaraana baraani amma sinitti amma bara wanni taate ani sinitti wallaalaa jira manguddoon takka nama himachiifte takkum fixatte fixatte irran diya bitaa hin diyabu kala sinichi dubbii ijoo ijoo himata namni ee jaraana ganda keessa diyamne inuma himanna inuma himanna aboo dhimma hawaasaatiin walitti dhufne manguddoon asi keessa maal murteessitani lakkii kuni baddalamee kuni ati baddaltee dhiifama gaafadhu haqa jirtu lafa kaa'ee namni maa hin sodaattan moo wal sodaattan isin nutilleeni akkasin akkam numatuun dubbataa numaan murteeffata ilaa amma waan na dhibe jira himataa kan himatee fi kan himatamee walii wallaala waluma himataa jirra hayyee gabaabsiitii amma jalqaballeen kanuma jettee ammalleen kanuma jedhaarta dubbii wal saamuu dhiisuudhaaf mee uffata akka daqiiqaa tokko abdii koo tokkicha kanaafu osmi waan jettee fi galatoomi bakka walimattanii garuu immoo rakkoon isaa eessa akka jiruu fi keessan iyyuu barbaadanii argattaniitu kan qaamni miidhamee iyyaalchifannaa kan qabamee jiru hunduu agadhiifamu jedhamee afarsaa faa bira namni qabamee jiru hin jira afarsaa injirotte jalqabarra ahamadillee nu gaafuma sanii guyyuma duraa san gadhiifne waan kanarratti obsaa gaafuma san gadhiifne namni nu bira turellee hin jiru jechuudha. Kana booddalleen hin qabnu jechuudha. Dhugaa baasa namni edas hin harka keessanii ba'e ni jira amma mucaan kun harka keessanii edda ba'e dhiyeengadda gadhiifne jettanii waan kana dubbataa turranii yoo namni simbira jiraatu ni oromummaa mucaa qabee as jira kun ol galchitee gaafatu dandeetta Ahmadi mucaa qabee kun as jira jijjiba miti dubbiini. As jala jira jechuun. Barsan kan biraa jiraatu. Ijoollee mana dheengadde kiingee Ahmadi fidan gadhiisaadhanii galgala dubbatanii ganama kana achi yaate yoo dhugaa feene jechuun. Garuu nu sanillee keessa deemuun barbaannu gadhiisaadhanii gadhiifne jechuun. Mucaan ammoo dheengadduma achii deemee naajiraan mushawwara deeme jechuun. Araba turra kaayee. Yoo ammoo kijibatte araba si dubbisiisuu danda'a. Araba mucaa san mushawwararra kaayee. Araba chasan dubbisa ba'aa walitti hin dubbanne jechuuf malee. Sigalee? Arabichuma mucaa sanuyyuu mushawwara godheef si dubbisiisuu danda'a araba yoo oromoo amanuu dadhabde akkasi fudhadhu kan naa hubadhu jechuun barbaada. Fakkeenya araba mariyaa keessatti bilu gootee waayee waa jee maatan beeka yaa bula isa silaan obba asii firaattan dubbataa jiru. Ana biroo doon taane. Isin gaa kalaas himattanii jirtanii waan dubbatamu dubbanne amma wanni nuti barbaannu furmaata waayaa wanni dhumaarra jirra. Waan carraa walirraa fudhatutti jirtanii bara. Yaa furmaatatti nu deemaa qeerroo filuummaa calleeftan sin. Saa akkamiin dubbanna mi'ooti irraa ka'anii osoo namni hin dubbatini. Qeerroo itti fufi bakka adiisi abdii ashiitti. Abdii maal? Himannaa yoo taate diisa yoo waan yaada wanni furmaata irratti yoo dubbatu jiraate yaada guduufa irratti waa dubbadhu sii kanna. Hayyee kana simannaadha miti ani isa amma ajaa'amaa jiru kana irratti dhiyeengadda mana asilee irratti akkuma dandeetti nama yoo harkaa waliin jennee. Ani oggasuma nama lama kan nama qabee harka namaa jiru oggasumaan osoo asilii faan na dhagahanu gadi dhiisisiise jecha nama lama. Ganama har'aa kanallee nama lama kan ijoolleen qabde natti dawwalanii gadhiis namoo nu bira haa turanii jennaan. Laa nagaya buusaa jirra waa'ee lolaa keessan jirru gadi dhiisaa ammaan tana nyaachisa obaasaa dabarsaa jeeni akkasitti ijoollee sun nagaa handa barte jecha.
Sanifu yonama harka qabaatan gadaadhiisanii nutis kanaan ufii kiyya quba qabu gadi dhiisisiisen jira. Nagabuusan jaarsa kanaan dhiyeessinaadha. Okay, galatoomi obsaa kenna tokkoffaa wanni dhibbaan dhibbatti isinii barbaadu gama kennaa nu bira hin jiranii. Ijoollee qabamtee jette hunduma isaaniitu iyyuu gadhiisiifnee jirra. Gaahuma san gadhiisanii akkuma gartee ka sooshaal miidiyaa irratti illee gadhiifnee jira. Kammoo gara keessatti illee ijoolleen gadhiisaa jenneen waan kana dhaabanii jira waan ta'eef ofirraa gadhiisaa jenneen isinii gale. Kanaafuu hundi isaaniitu iyyuu gadhiisetti hin jira. Gama kennatti hin jiran immoo namni isaan biraa qabameetiin isaan beekan yoo gartee ka harkaa. Harka keenya kan jiraatu taate asaa dhiyeeffatanii nuti hunda isaaniitu gadhiifnetti hin jirra. Kanaafuu gama keessanii waan jiraatu jiraate gadhiisa. Kanaan alatti wanni jechuu barbaadu tokko yoo jiraate waan kana nurraa gabaabsaa fixaa gaa'isa. Yoo waan kana xumurri isin irratti gochuu qabdan tokko ani hafarsaanis gama gartee ijoollee walloo irrallee nutillee arrabni sa'aatii 24 ijoollee walloodhaan nu arrabsan kan mana baratanii nu arrabsanis ta'e kan koomantii deemanii nu arrabsanis ta'e nuti. Waa'ee walloodhaa walloo jibba irraan qabnu eenyu walitti illee jaallanna kutaa Oromooti. Hundi isaaniitu Oromoo ilmaan Oromooti. Warra gartee Amaaraan kokkee walqabee achitti aarsaa kafalaa jirru waafa jarri achitti madaa'anii jedhanuyyuu foon kenna madaa'e jenneetini nama asii dhiigaa turree nama asii jaraaf iyyaa turre jechuudha. Isinii galee kanaafuyyuu namni jibbaa takka irraa qabu hin jiru akka gara biraatitti hin fudhanne hundi keessanuu jechuu Oromoo wal jibbu tokko illee hin jiru. Hunduu miiruu keessa galee yeroo afaanii waliin jedhu waan badaa waliin jechuu danda'a. Kanaaf. Waan kana yaada furmaata qabutti fidaati garuu akka gara boodatti illee hin deebineef waan wayii kaa jechuun barbaadetti akkasi gabaabsa nurraa fudhata. Hayyee galatooma ulfaadha. Fincila yoo jiraatte erga dhume pilis fincila mallattoo naa kenni. Taayigar akkasumas immoo qeerrooni asliin pilis waan murteessaati hin xumurra. Inni dubbiin laaffatee yeroo ofuma isaaniiti jalqabanii bakka badiis furmaata isaas ka'aniiru. Oromoon Oromootti darbuudha akka hin qabne, gandaan wal qoodanii wal arrabsuudha akka hin qabne, qaamni qaama ofii miidhuudha akka hin qabne jala sararanii dubbatanii waan ta'eef iyyuu isin waan dhumaa waan jettan dabarsaa itti dhiyeenyaan illee dubbisuutti beekaa waan ta'eef. Pilis haafit nu dafne. Fincila seenime siin barbaada. Qeerroo. Dhaggeeffattootti jirraa barga jarri himannaan tun ammas nama banamte tabiraa dhufa ammaas yoggaa tana jenne. Walumaa galatti akka laallee argaa jirrutti gaafuma lolli jiru malee wanni amma namni wal tumaa jirullee jiran fakkaatu. Ofuma isaaniitiifuu badii isaanii kana beekaniiti wannaa gochuu jiran jedha. Kanuma miira arrabaa isaanii san gaaf duraa gaa waliin bobba'an jenna. Kan amma boodaadha akkam akka tahuu qabu amma araarri kuni kan mucayyoo dhahamee jettanii kana xiqqoo wanni na rakkise akka itti dubbifnuu fi haala isaatiidha baruudha amma kan barbaannu.